bifti ishee akka bifa Waaqayyooti. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon. Ameen. Jaallatamtootni maatiiwwan Waaqayyoo, abboonnii fi hayyoonni mana kiristaanaa, obboloonni koo hundumti keessan biyya keessaa fi biyya alaa teessanii sagalee fayyinaa kana, dubbii jireenyaa kana fuula televiziyooniitiin kan ilaaltan, kan dhaggeeffattan hundumti keessan nageenyii fi araarri Waaqayyoo bakkaa fi haala keessa jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Akkam turtanii, akkam jirtu, akkamiinis sa'aatii kana geessanii. Ameen. Waaqayyoo Waaqni abboota keenyaa galannii fi ulfinni maqaa isaatiif haa ta'uuti. Baraa fi umurii nuti cubbuu fi yakkaan isa gaddisiisuudhaan dabarsine irratti guyyaa fi sa'aatittii kana ida'ee ammas sa'aatittii kana immoo qalbii jijjiirrannaadhaaf akka nuuf ta'uuf sagalee isaa akka itti barannuuf eebbisee kan nuuf kenne Waaqayyo abbaan keenya maqaan isaa kan eebbifamee fi kan galatoome nuuf haa ta'u. Deessee buddeen jireenyaa kan nuuf laattee haati Waaqayyoo, haati keenya qulqulleettii Dubreen Maariyaam, akkasumas eegumsa ergamoonnii fi qulqulloonni wareegamtoonni hundumti akkaataa sadarkaa fi kennaa isaaniitti ulfinni fi kabajni kennaa isaaniif haa baay'atu. Bagaa ayyaanaa haadha keenyaa qulqulleettii Dubree Maariyaam kan ji'a fulbaanaa keessa kabajamu Bizuhaan Maariyaam yookaan immoo Maariyaam haadha baay'otaa kan jedhamuun isin ga'ee, baga ittiin nu ga'ee. Ayyaannii fi eebbi sugni haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamii hunduma keenya irra haa bulu. Akka eeyyamaa fi jaalala Waaqayyootti ayyaana kana sababeeffachuudhaan guyyaa har'aa daqiiqaa muraasaaf sagalee Waaqayyoo walii wajjiniin baranna. Sagaleen Waaqayyoo nuti walii wajjiniin barannu armaan olitti mata duree godhadhee caqasee kanan ka'e bifti ishee akka bifa Waaqayyooti kan jedhu yommuu ta'u, mata duree kanaan haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamii kaasneetu waliin ilaalla jechuudha. Waaqayyoo abboota keenya duuka bu'ootaaf, abboota keenya raajotaaf icciitii dubbii isaatii ibsee kan isaan barsiise. Ana isa cubbamaa kana arraban ittiin dubbadhee gara keessa itti dabarsu, isiniin maatii isaa immoo gurra ittiin dhaggeeffattanii qalbii ittiin qalbeeffattan hunduma keenyaaf akka nuuf kennu. Icciitii isaa isa fagaate dhiyeessee isa dhokate immoo ifa baasee akka nu hubachiisu eeyyamaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaan guyyaan har'aa ayyaana haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamiiti. Ayyaanota waggaatti kabajaman 33 keessaa isa tokko yommuu ta'u, guyyaa kana seenaawwan adda addaatu yaadatama jechuudha. Isaan keessaa inni jalqabaa fi inni hangafaa guyyaa itti hayyoonni 318 magaalaa Niiqiyaatti walitti qabamuudhaan gantuu isa jalqabaa dubbii Kiristoos irratti, dhimma Kiristoos irratti, waaqummaa Kiristoos irratti barumsa shakkii fi barumsa ganimsaa isa facaase sana guyyaa isaan itti Ariyoosiin fo'anii tokkummaa kiristaanotaati, tokkummaa ijoollee Waaqayyoo keessaati adda isa baasuudhaaf guyyaa isaa itti magaalaa kanatti walitti qabaman ta'uurraan kan ka'e Bizuhaan Maariyaam yookaan immoo Maariyaam haadha baay'otaa jedhamee guyyaan kun ni yaadatama jechuudha. Inni lammaffaan guyyaa itti ulfinnii fi galanni maqaa isaatiif haa ta'uuti gooftaan keenyaaf qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos kan inni dhala namaa fayyisuudhaaf jedhee irratti fannifame fannoon isaa gara biyya keenyaa erga seeneetii booda bakka amma itti argamu Gishen Dabra Karbee bakka jedhamutti guyyaa inni seene yookaan immoo guyyaa inni bakka sana galedha jechuudha. Sababa kanaatiin guyyaan har'aa ayyaana guddaa, ayyaana addaa ta'etu kabajama jechuudha. Haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamii wajjin immoo walirra waan ooleef guyyaan sun ayyaana addaa ta'etu ilaalama jechuudha. Kanaaf nutis guyyaa kana bu'uura godhachuudhaan waa'ee haadha keenyaa gabaabsinee waan xiqqoo walii wajjiniin ilaalla. Waaqayyoo icciitii isaa akka nuuf ibsu eeyyamaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Bifti ishee akka bifa Waaqayyooti jedha mata dureen barnoota keenya. Sagalee kana kan argannu kitaabolee waa'ee haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii bal'inaan kaasan keessaatii kitaaba ajaa'ibaa ishee yookaan immoo kitaaba raajii ishee irratti seensaa yeroo hundaa irratti kan argannu yommuu ta'u, kaayyoon barnoota kana mata duree kana fudhannee barachuun kan nu barbaachiseef immoo namoonni tokko waa'ee mana kiristaanaa gadi fageenyaan namoonni hin beekne tokko barumsa manni kiristaanaa barsiistu irratti keessumaatii dubbii haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamii irratti ilaalcha dogoggoraa fi yaada dogoggoraa waan qabaniif
akkamittiin bifti ishee bifa waaqayyoo fakkaate akkamittiin bifti ishee akka bifa waaqayyoo ta'e jedhanii yeroo isaa itti dubbii kana yookaan immoo mata duree kana fudhatanii mana kiristaanaa qeequudhaaf yookaan immoo hadheessuudhaaf holola facaasan ni dhageenya wanna ta'eef inni sun akkamidha kan jedhu ilaaluu fi qulqullummaan ulfinnii fi kabajni haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam immoo hagam akka ta'e dhalootaaf yookaan immoo addunyaadhaaf ibsuudha jechuudha kaayyoon barumsa kana. Dhugaa dubbachuuf daqiiqaa gabaabduu kana keessatti waa'ee haadha keenyaa dubbannee fixnaa yookaan immoo dubbannee xumurra jechuudhaaf osoo hin taane hanga danda'ame waa muraasa irraatii dhalootaaf dabarsuudhaaf jechadha wanna ta'eet Waaqayyoo hunduma keenya akka nu barsiisu haati keenya qulqulleettiin dubree Maariyaam arjummaa isheetiin akka nu wajjiniin taatu eeyyemaa fi jaalala ilma ishee nuuf haa ta'u. Egaan bifti ishee akka bifa Waaqayyootii jedha. Abboonni keenya kitaaba haadha keenya qulqulleettee dubree Maariyaam ajaa'iba ishee raajii isheen hojjettee dubbatu keessatti seensa irratti sagalee kana nuuf barreessaniiru. Akka kiristaanonni waa'ee ishee hubataniif, ishee irraatii immoo akka barataniif, akka isheetti akka jiraataniif, eenyummaa ishee sirriitti akka beekaniif jecha abboonni hafuura qulqulluudhaan hoogganamanii, hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanii sagalee kana kitaaba kana irratti nuuf barreessan. Hundumti keenya akka beeknu, akka beektan kitaaba jireenyaa isa guddaa irratti sagaleen tokko barreeffamee jira. Maal jedha? Waaqayyo dhala namaa gaafa uumu jalqaba Addaamin gaafa uume akka bifaa fi fakkeenya isaatti uume jedha kitaabni qulqulluun. Seeraa uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 hanga 27 gaafa dubbifnu Waaqayyo nama gaafa uume akka bifaa fi akka fakkeenya isaatti uume. Maatii Waaqayyoo namni gaafa uumame yookaan immoo dhalli namaa gaafa uumame bifa Waaqayyoo fakkeenya Waaqayyoo qabateetu uumame jechuudha. Egaan bifa Waaqayyoo gaafa jennu yookaan immoo fakkeenya Waaqayyoo gaafa jennu bifti Waaqayyoo maalidha? Tariitii namoonni tokko bifa Waaqayyoo gaafa jennu halluu qaama keenya irraa isa nuti har'a diimaa, gurraacha, adii yookaan immoo dheeraa, gabaabaa jennee ittiin wal qoqqoodnu isa nuti ittiin adda wal babbaafnu kana taasisanii fudhachuu malu. Garuu kitaabni qulqulluun kan inni jechaa jiru barumsi afuuraa yookaan immoo dubbiin afuuraa kan inni dubbatu waa'ee bifa Waaqayyoo gaafa haasofnu kan nuti dubbachaa jirru yookaan immoo kan nuti jechaa jirru maalidha? Waa'ee bifa gurraacha'uu, bifa diimachuu, bifa addaachuu yookaan hojjaa gabaabbachuu fi dheerachuu osoo hin taane bifa Waaqayyoo kan jedhame qulqullummaa Waaqayyooti. Bifa Waaqayyoo kan jedhame jiraataa ta'uu isaati. Bifa Waaqayyoo kan jedhame garraamii ta'uu isaati yookaan immoo gara laafessa ta'uu isaati, oo'a qabeessa ta'uu isaati, arjaa ta'uu isaati. Bifa Waaqayyoo kan jedhame gaduuf qabaa yookaan immoo kasoomaa ta'uu isaati. Bifa Waaqayyoo kan jedhame hundaa danda'uu isaati. Walumaa galatti bifa Waaqayyoo kan jennu amalummaa isaati. Fiizikaalii yookaan immoo qaama isaa kan mul'isu osoo hin taane, qaamummaa isaa kan ilaallatu osoo hin taane, amalummaa waliigalaa isaatiin kan wal qabatedha jechuudha. Egaan namni jalqaba bifa kana fudhateetu kennaadhaan Waaqayyoof amaloonni kun yookaan immoo qaamni bifti nuti amma jechaa jirru kun jiraachuun, qulqullummaan, kasoominni, arjummaan, gara laafummaan, oo'a qabeessummaan, gaarummaaf garraamummaan isaan kun hundi Waaqayyoof kan amala isaa yommuu ta'an, kan amalummaa isaa yommuu ta'an dhala namaatiif yookaan immoo Addaamiif immoo kan kennaa ta'anii kennamani ture. Addaam kennaadhaan bifa kana fudhateetu uumame ture jechuudha. Bifa kana fudhatee erga uumame booda kabajaa fi ulfinaan bakka iddoo jireenyaa isaaf qophaa'e gara jannata keessa akka taa'uuf ergamootaan ajjabamee ergamootaan marfamee gara kana galee jechuudha. Haa ta'u garuu namni kun bifa Waaqayyoo ittiin isa uume kana kennaadhaan isaaf kenne kana bifa Waaqayyoo fakkeenya Waaqayyoo kana fudhatee jannata keessa erga galeetii booda jannata keessa erga seeneetii booda ulfina Waaqayyoo kana uffatee surraa Waaqayyoo kana uffatee kabaja Waaqayyoo fi bifa Waaqayyoo kanaan gonfamee jannata keessa erga seeneetii booda kan hin duune ta'ee jechuudha. Jiraataa ta'ee uumame jechuudha dhalli namaa. Qulqulluu ta'ee uumame jechuudha dhalli namaa. Garraamii kasoomina kan qabu yookaan immoo kan gadoof deebise ta'eetu uumame jechuudha dhalli namaa jalqaba. Isa kanaan kennaa kanaanii bifa kanaan jannata keessa kaa'ame jechuudha. Haa ta'u garuu jannata keessaa erga seeneetii dhalli namaa kun waggoota 7 qofaadhaaf kennaa Waaqayyo isaaf kenne kana bifa Waaqayyo kanaan waggoota 7 qofaadhaaf jiraate yookaan immoo waggoota 7 qofaadhaaf deddeebi'ee jedha kitaabni qulqulluun. Waggoota 7 qofaadhaaf erga jiraateetii booda ulfina kana qabatee jireenya kana qabatee qulqullummaa kana qabatee eenyummaa yookaan immoo bara baraan isa jiraataa ta'e kana jiraatummaa kana qabatee kasoomina isaa kana qabatee kan inni jiraate waggaa 7 qofaadha. Waggaa 7 booda garuu lallaba dogoggoraa fi soba diiyaabiloos dhaggeeffachuudhaan kennaa kana ofirraatii gate
kennaa kana ofirraatii fageessee waaqayyo jalaatii adda ba'e yookaan immoo waaqayyo irraatii fagaate mucaan namaa jechuudha. Lallaba diiyaabiloosiin, gowwoomsaa diiyaabiloosiin, ulfina isa waaqayyo isaaf kenne, gonfa waaqayyo isaaf gonfe sana gateetu ulfina waaqayyo jalaa, bobaa waaqayyo jalaatii darbatame jechuudha. Waaqayyoon fakkaatee jiraachuu dadhabeetu waaqayyoon ta'uu hawwe jechuudha. Barumsa dogoggoraatiin, lallaba dogoggoraatiin waaqayyoon ta'uu waan hawweef, waaqayyoon ta'uu waan barbaadeef, waaqayyoon ta'uu waan kajeeleef waaqayyoon fakkaachuu hin dhabe jechuudha. Maatii waaqayyoo yeroo tokko wanti nuti ta'uudhaaf hawwinu tokko karaa hin taaneenidha yoo ta'e, haala hin taaneen ta'uu barbaanna yoo ta'e, isa sana ta'uu mitiiti isa duraan qabnu nu dhabsiisa jechuudha. Addaamiin nama isa jalqabaa yookaan immoo Addaamiin uumama isa jalqabaa kanas kan dhabsiise, kan isa mudate rakkoo kanadha jechuudha. Waaqayyoon fakkaachuu kan inni dhabeef waaqayyoon ta'uu waan hawweefidha. Waaqayyoon ta'uu hawwuunsaa immoo karaa sirrii osoo ta'e bareedaa ture. Garuu waaqayyoon teessoo isaarraati isa kuffisee yookaan immoo karaa isaaf hin malleen, haala isaaf hin malleen, adeemsa isaaf hin malleen waaqummaa waan hawweef, aangoo sana fudhachuu waan hawweef, gorsa dogoggoraatiin, barumsa yookaan lallaba dogoggoraatiin sana waan hawweefi isa sana argachuu mitiitii isa duraan qabu. Maalinni bifa waaqayyoo, fakkeenya waaqayyoo, waaqayyoon fakkaachuu sana isa iyyuu dhabeetu qullaasaa jannata keessaatii gadi ari'atame jechuudha. Maatii waaqayyoo yeroo baay'ee waan gaarii hawwuun gaariidha. Waan bareeda hawwuun gaariidha. Garuu waan hawwinu sana nama nu dursee wanta sana argatee jiru, nama nu dursee wanta sana of harkaa qabu iddoo isaatii balleessinee, iddoo isaatii dhabamsiifnee bakka nama sanaa yookaan immoo bakka qaama sanaa bu'uudhaaf tattaafanna yoo ta'e garuu inni kun dogoggoradha maatii waaqayyoo. Tajaajilaa ta'uun hawwuun gaariidha yeroo baay'ee. Garuu tajaajiltoota ari'achaa, tajaajiltoota godaansisanii bakka tajaajiltootaa bu'uudhaaf yaaduun cubbuudha maatii waaqayyoo. Hoggansa mana kiristaanaa irrattis akka biyya lafaattis akka mana waaqayyoottis iddoo gaarii hawwuun, hojii gaarii hawwuun, warroota hojii gaarii qaban ilaallee bakka isaanii ga'uudhaaf tattaafachuun hawwuun waan gaariidha, waan bareedaadha. Garuu warroota iddoo gaarii jiran sana, warroota carraa gaarii argatan sana isaaniin bakkaa dhabamsiifne, isaaniin balleessine, isaaniin kuffifne, isaanirra ejjennee olan ba'a yoo jenne garuu inni kun cubbuudha. Cubbuurra ta'uu darbee iyyuu immoo isa nuti yaadne sana nu hanqisa jechuudha maatii waaqayyo. Kanaatiif wanta hawwinu gitatti hawwuu qabna jechuudha. Akka waaqayyotti tolutti karaa qajeelaa ta'een, karaa gaarii ta'een, karaa afuurummaa ta'een hawwuu danda'uutii qabna jechuudha. Addaam rakkoo kanaaf saaxilame. Haala hin taaneen aangoo waaqummaa waan hawweef bifa waaqayyoo dhabee jannata keessaatii ari'atame. Erga bifa waaqayyoo dhabee jannata keessaatii ari'atame booda Addaam biyya lafaa kana irratti yookaan dachee kana irratti hormaata eegale. Hormaata eegale yookaan immoo dhala godhate jechuudha. Maal jedhaa seera uumamaa boqonnaa 5:3 irratti Addaamis waggaa 230 booda ilma fakkaattii isaa ta'e kan bifa isaa qabus godhate jedha. Ilaala maatii waaqayyo. Addaam jalqaba kan inni uumame maal inni jenneerra? Bifa waaqayyootiin akka fakkeenya waaqayyootiin uumame. Amma garuu waaqayyoon yakkee, waaqayyoon gaddisiisee gaafa gannata keessaa ba'e bifa waaqayyoo sana dhiisee waan ba'eef, ulfina waaqayyoo sana dhiisee waan ba'eef, surraa waaqayyoo sana dhiisee waan ba'eef, jiraatummaa isaa, qulqullummaa isaa, kasoomina isaa, garraamummaa isaa, oo'a qabeessummaa isaa sana dhiisee waan ba'eef amma ijoolleen inni godhate kan Addaamiin fakkaatanidha malee kan waaqayyoon fakkaatan miti jechuudha. Akka bifaa fi akka fakkeenya isaatti jedhe. Addaam kan inni ijoollee godhate yookaan immoo kan inni dhala godhate akka maalitti? Akka bifaaf fakkeenya isaatti. Akka bifaaf fakkeenya waaqayyootti miti jechuudha. Ijoolleen Addaamiin fakkaatu malee waaqayyoon hin fakkaatan jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Ijoolleen Addaam jiraattota hin turre, du'oota turan. Ijoolleen Addaam jireenya osoo hin taane du'a qabatanii warra dhufan turan. Ijoolleen Addaam ulfina osoo hin taane salphina qabatanii dhufan turan. Ijoolleen Addaam irraa dhalatan kasoomina osoo hin taane of tuulummaa, garraamummaa osoo hin taane hammina, dhiifama osoo hin taane haaloo badiisa qabatanii dhufan jechuudha. Ijoolleen Addaam harka jireenyaaf diriiru yookaan immoo harka fayyisuudhaaf diriiru osoo hin taane harka du'aaf diriiru qabatanii dhufan jechuudha. Kan akka Qaayil warra Abeeliin ajjeesan ta'an jechuudha. Kanaaf waaqayyo irraa adda waan ba'eef bifa waaqayyo sana dhabanii ijoolleen isaa bifa Addaamiin, bifa du'aa, bifa salphinaa, bifa gadadoo, bifa gidiraa isa kana qabataniitu dhufanii gara biyya lafaatti jechuudha. Yeroo sanaa kaaseeti gan erga sanaa kaasee hanga barri 5,485 xumuramutti hanga bara 5,484tti namni bifa waaqayyoo qabu, namni akka waaqayyootti deddeebi'u fakkeenya waaqayyoo kan ta'e dhala namaa keessatti Addaamirraa kaasee hin argamne ture.
hundumtiyyuu du'a jala kan ture, hundumtiyyuu salphina jala kan ture, hundumtiyyuu kasoomina kan hin qabne, hundumtiyyuu jireenya kan hin qabne isa kana ta'anii turan jechuudha. Bara kana garuu bara 5485 irratti garuu bifa Waaqayyoo kan qabdu, ulfina Waaqayyootiin kan gonfamte, Addaamirraa bilisa kan taate yookaan immoo bifa Addaam qaburraati, bifa Addaam erga Waaqayyoon yakkee kufee booda qabu sanarraati bilisa kan taate, isarraati adda kan taate, bifa Waaqayyoo duraan Addaamiif kenneen kan argamte namni tokko yookaan immoo qaamni tokko ni argamte. Isheen eenyudha? Haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamidha. Isheen Addaamirraati, qaamni Addaam, bifti Addaam inni kufaatii booda bifa Addaam kanan jechaa jiru isiniif gala. Jalqaba akkuma tuqe bifa kan jennu qaama keenya halluu qaama keenya osoo hin taane gurraachummaa, deemummaa yookaan adii isa jennu sana osoo hin taane qaama yookaan immoo bifa Addaam kan jechaa jirru cubbamaa ta'uusaa, du'aa ta'uusaa, kasoomina kan hin qabne of tuulaa ta'uusaa, gara laafummaa kan hin qabne hamaa ta'uusaa isa sana bifa Addaam kan jechaa jirru. Haati keenya qulqulleettiin Dubroo Maariyaamiin isa kanarraatii bifa Addaam isa kanarraatii bilisa taateetu bifa Addaam isa dura inni ittiin uumameen garraamummaadhaan, qajeelummaadhaan, qulqullummaadhaan, kasoominaan gonfamteetu dhalatte jechuudha. Isheen kun isaanirraa adda taateetu dhalatte. Kanaaf egaan dhala namaa keessaatii, ijoollee Addaam keessaatii bifa Waaqayyoo qabatee erga Addaam kufee booda jechuudha. Erga Addaam kufeetiin booda bifa Waaqayyoo qabatee kan argame haadha keenya qulqulleetti Dubree Maariyaam qofaadha. Abbaan keenya qulqullichi abbaan Hiriyaaqos maal jedha? Qiddaasee haadha keenya qulqulleetti Dubree Maariyaamiidhaaf geessise irratti Waaqayyo abbaan samii irraatii kallattiiwwan arfaniin ni daawwate. Kallattii arfan, kallattii bahaa, kallattii dhiyaa, kallattii kaabaa, kallattii kibbaatiin ni daawwate. Ni urgeeffates, ni fuunfates. Garuu qulqullummaadhaan waan hundumaatiin kan akka kee tokkollee hin arganne, kan laphee isaatti tolte, kan isa gammachiiste, kan isaaf taate, kan akka kee tokkollee hin arganne. Si qofaa argate, qulqullummaa kee jaallate, miidhagina kee jaallate, kasoomina kee jaallate, garraamummaa fi o'a qabeessummaa kee jaallate. Kanaafis tokkicha ilma isaa gara keetti erge akka inni maal ta'uuf, akka inni sirraa dhalatee si fakkaatee dhala namaa akka inni fayyisuuf gara keetti erge jedheetu abbaan keenya qulqullichi abbaan Hiriyaaqos ishee galateeffata jechuudha. Kanaaf haadha keenya qulqulleetti Dubree Maariyaamii qofaadha jechuudha. Kan maal ta'e bifa Waaqayyoo qabaatee kan argame jechuudha. Bifa Waaqayyoo kan jennu garraamummaa sana, qajeelummaa sana, qulqullummaa sana, cubbuu Addaamirraati. Badiisa Addaamiin cubbuu dhufe, yakka Addaamiin cubbuu dhufe, du'a dhufe sanarraati bilisa ta'ee kan argame haadha keenya qulqulleetti Dubroo Maariyaam qofaadha jechuudha. Kanaaf maal jedhee abbaan keenya qulqullichi Daawit faarsaa isaa faarsaa 45 lakkoofsa 11 irratti mootiin miidhagina kee jaallateeraati inni gooftaa keetii jedha. Mootiin maal kee jaallateera? Miidhagina kee. Miidhagina kan jechaa jiru amma qaama ishee miti. Miidhagina qaamaa diimina ishee yookaan immoo addaachuu ishee isa sana miti jechuudha. Miidhagina kan jedhame. Keessaa fi duubaan kan faayamte, yaadaa fi dubbiidhaan, fooniif lubbuudhaan kan qulqulloofte, cubbuurraati bilisa kan taate, xuriin Addaam kan ishee hin tuqne, yakki Addaam kan ishee hin tuqne, adeellem qaamaan hojjechuu, adeellem afaaniin dubbachuun mitiiti. Afaaniin dubbachuun haafuuti. Qaamaan hojjechuun haafuuti. Yaada isheetti guyyaa tokkoof illee cubbuu kan hin yaadne qulqulleettii kan taate haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaam. Kanaaf miidhagina ishee kana kan jaallate mootichi eenyudha? Waaqayyoodha jechuudha. Inni gooftaa isheedha, mucaa isheedhas, uumaa isheedhas, mucaa isheedhas jechuudha. Ilma isheedhas jechuudha. Ilmumti Daawit Salamoon immoo maal jedhaa? Yaa hiriyee koo jedhaaniin kitaaba weedduu caalu boqonnaa 4 lakkoofsa 7 irratti yaa hiriyee koo ati guutummaan guutuutti miidhagduudha, mudaa tokkollee hin qabduu jedhaaniin. Haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamiin yommuu galateeffatu. Ati guutummaan guutuutti keessaa fi alaan yaadaa fi lubbuudhaan, yaadaa fi fooniin qulqulluu kan taate, mudaa tokkollee kan hin qabne, xuraa'ummaan tokko kan sirra hin jirre, cubbuun tokko kan sirra hin geenye, kasoomina kan qabdu, garraamummaa kan qabdu, gara laafummaa kan qabdu, qulqullummaa kan qabdu ati addadha jedheetu ishee galateeffataa jechuudha. Kanaatiif haati keenya qulqulleettiin Dubreen Maariyaam uumama hundumaa keessaatii, dhala namaa keessaatii, Addaamirraa kaasee kan uumaman hundumaa keessaatii qulqulleettii taatee kan argamte ishee qofaadha. Abbaan keenya qulqullichi Luqaas kitaaba inni barreesse irratti kitaaba Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 28 fi lakkoofsa 42 gaafa ilaallu maal jedha? 28 irratti lafarraa osoo hin taane samiirraati ergamaan Waaqayyoo qulqullichi Gabri'eeliin ergamee qulqulleettii ta'uu ishee, uumama hundumaarraa adda ta'uu ishee, dubartoota hundumaa keessaatii adda ta'uu ishee isheedhaaf mirkaneesse.
lakkoofsa 42 irratti immoo haati keenya haati ishee qulqulleettiin haati Yohaannis haati manaa Zakkaariyaas jechuudha. Haati Yohaannis dubartoota keessaati ati adda qulqullummaa keetiin dubartoota keessaati ati addadha kan eebbifamtedha. Firiin garaa keetis kan ati garaa keetti baattus kan eebbifamedha jedhaniitu samiirraati ergamaan Gabri'eel bakka bu'e lafarraati immoo haati keenya qulqulleettiin Elsaabeet bakka buuteetu haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamii qulqullummaa ishee adda ta'uu ishee ni galateeffatanii jechuudha. Kanaatiif haati keenya qulqulleettiin Dubroon Maariyaam abboonni keenya kitaaba raajii ishee irratti bifti ishee bifa Waaqayyoo fakkaata akka bifa Waaqayyooti jedhanii kan isaanii kaasaniif qulqullummaa ishee kanadha jechuudha. Cubbuu Addaamirraa dhufe kufaatii Addaamiin booda yakka ture sanarraati bilisa waan taateef isa kanaafidha jechuudha. Namoonni tokko garuu kana hin liqinfamuufi akkamittiinidha jedhu. Akkamittiin akkas ta'a gaafa nuti akkas jennu amma waan nuti waaqaan ishee qixxeessine Waaqayyoo wajjiniin tokko ishee taasisne yookaan immoo waan nuti ishee waaqessaa jirru wayiitti fakkaata akkas jechuu miti. Akka bifa Waaqayyooti yookaan immoo bifa Waaqayyoo fakkaata jechuun isheen Waaqayyoodha jechuu wajjiniin waliin argu jechuudha garaagaradha. Nutumti kiristaanonni waa'ee haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii dhiisaati. Isheen illee ji'a 9 guyyaa 5 garaa isheetti baattee waggoota 33 isa duukaa godaanaa turte, isa duukaa ari'atamaa turte, isa duukaa dhiphataa turte. Ishee mitiitiin nutumti kiristaanonni jechuudha. Kiristaanonni Kiristoosin fakkaachuu akka qabnu kitaabni qulqulluun sirriitti nutti hima jechuudha. Maal jedhaa? Ergaa abbaa keenya qulqullichaa Phaawulos gara warra Roomeetti barreesse boqonnaa 8 lakkoofsa 29 irratti akkas jedha. Osoo beekanii ishee mitiitii ilmichi yookaan ilmi isaa obboloota isaa gidduutti hangafa akka ta'uuf dursee kan isaan beeke bifichuma yookaan immoo ilma isaa akka fakkaatanuufis dursee isaan qopheessee jedha. Durseetu isaan qopheesse eenyuun kiristaanota jechuudha bakka qulqulloota jechuudha. Akka eenyuun fakkaannuuf Kiristoosin akka fakkaannuuf abbaan durseetu nu qopheesse. Kanaaf Kiristoosin fakkaachuu qabna bifa isaa fudhachuu qabna jechuudha kiristaanota gaafa taanu. Kana qofaa miti tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 49 irratti immoo akkuma bifa isa biyya lafaa kana uffanne akkasuma bifa isa samiis ni uffannaa jedha. Bifni biyya lafaa isa amma agarru kanadha. Bifti inni samii immoo isa Kiristoosin fakkaachuuti. Garraamummaa jechuudha, qajeelummaa jechuudha, gara laafummaa jechuudha, kasoominaa jechuudha. Haaloo qabachuu dhiisuu jechuudha. Dhiifamaan irra darbuu jechuudha Kiristoosin fakkaachuu jechuun. Isa kanadha Kiristoosin fakkaannee jiraachuu qabna kiristaanonni iyyuu jechuudha. Kana qofaa miti ammas maal jedhaa? Lammaffaa Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irratti immoo nuti hundi keenya iyyuu fuula keenya mul'ifnee akkuma ilaallutti ulfina Waaqayyoos ni ilaalla. Hanguma hafuura Waaqayyoo irraa nuuf kenname bificha akka fakkaannuuf ulfinaa gara ulfinaatti ni jijjiiramnaa jedha. Eenyuun akka fakkaannuuf bifa eenyu? Bifa Kiristoosin jechuudha. Bifa Kiristoos jechuun qaamaan namummaa isaa yookaan immoo qaama fooniin uffate sana osoo hin taane jireenya inni jiraate jechuudha. Garraamummaa isaa dhiifama isaa jechuudha. Haati keenya qulqulleettii Dubreen Maariyaamiin isa kanaan waan argamteef bifti ishee akka bifa Waaqayyooti yookaan immoo bifa Waaqayyoo fakkaata jedhanii abboonni keenya kitaaba ta'ammirii yookaan immoo raajii ishee ajaa'iba ishee irratti nuuf galmeessanii jechuudha. Kiristaanota sagalee kana kan dhaggeeffatan hundumti keessan hundumti keenya arjummaan Waaqayyoo nu wajjiniin ta'ee bifa Waaqayyoo akka fakkaannu garraamummaa gonfannee jaalala qabaannee dhiifama qabaannee kiristaanotaaf ormootaafis diina keenyas jaallannee kiristinnaa keenya agarsiisne Kiristoosin fakkaannee akka mul'annu Waaqayyoo abbaan keenya hunduma keenya nu gargaaru ayyaana kana ayyaana eebbaaf gammachuu nuuf taasisu kan nu barsiise kan nu gorse kan nutti dheekkame maqaan Waaqayyoo kan eebbifamee fi kan galatoome nuuf haa ta'u galanni Waaqayyoof haadha isaa qulqulleettii Dubree Maariyaamiif ulfaataa fannoo isaatiif nu haa tursu.